الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arraan tana gaafii fi deebii qabannee asitti dhiyaannee jirra. Namni hundinuu akka nu dhageeffattan bifa jammiitii fi waan biraallee of keessa qabatte. Kana jechaa namni gaafiidhaan gaafadhaa namni asitti as naa bahu. Kottaa as naa bahu. Anillee maqaan kiyya Yuusuf Shaamil jedhama. Obboleessa kiyya kan na cinaan dhaabbatu kunis Adil Abdii jedhama. Gaafii tiyyaa qophooyte. Hadiisa Abdallaa Umar ibn al-Khattaab keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam uummata ragaan itti cufame san yoggaanii fi hime tokkoon jara sanii tawassula wanni Rabbi seenaniin isaan sanirraa haa lammaffaadha. Tawassula wanni Rabbi seenaniin Allaahumma innahu kaanat lii ibnatu ammin jee qaxoofe fa'ataytuha ishiriina wa mi'ata diinaarin isiin lubbuu tiyyaa fi tasii walii gadhiisuu irrattiin diinaara 120 kenneef jee. وفي رواية البخاري أن جميع ما دفعه لها 100 دينار جت رواية تولبت جرت كم جميع لقوت. والجواب لأن التخصيص بالعدد لا ينفي الزائدة. أو أن 100 ما كانت تطلبها و20 يبرو لها كرامة. Adada waan takka qopheessuun itti da'uuf hin dhabamsiiftu jennaan yookaan dhibbi tokkittiin tan isiin irraa barbaadde tan riwaayaan san dubbatte ta riwaayaa Bukaarii ta 20 jettu sun ammoo isii kabajuuf isii guddifachuuf akka isiin of keessaa kaatee isaaf achiif kennituuf itti ideef. Ammas hadiisa Abdallah ibn Abbaas keessatti hoggaanii fi kuntu khalfa nabi sallallahu alaihi wasallam yawman faqaala yaa khulaam jee gaxoofe rufiyatil aqlaamu wa juffatis suhufu jee qalamawwan fuudhamtee jechitti. وفي حديث إسراء والمعارج ثم عرج بي حتى زارت لمستوى أسمع فيه صريف الأقلام جee. Jibriil halkan leeylata Israa'el san naan ol bee jiha dirree bal'oo takka keessatti hammaan dirree bal'oo takka taniin isii keessa dhagahu sagalee xiixxiixee qalamaa taniin dhagahu qalamni hin fuudhamne ammallee akka ta'u jira jechuudha ta'e kun asii fuudhamte jee akkamii jemmee ol goota. Deebisaan أن المراد بذلك ما تكتب الملائكة من لوح المحفوظ على حسب ما أراد الله. Sunichitti qalamni hin fuudhamne jechuu miti. Maleekaatu hojiitti oolchuuf jecha waan Rabbiin fedhe achirraa hojiitti oolchuuf jecha loohal mahfuuz irraa galmee irra garagalfachuu jira malee qalamni hin fuudhamne jechuu miti sun. Ammallee hadiisa Abdallah ibn Umar ibn Khattaab keessatti inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi maa lam yugharghir jedhe. Waan lubbuun kokkeen gahiniin qeebala jedhe. Ammoo riwaayaa Bukhaarii takka keessatti Sa'iid ilma Musayyib irraa odeeffamte keessatti lammaa hadarat Abaa Xaalibin al-mawtu jaa'ahu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam faqaala lahu yaa ammi qul laa ilaaha illallah kalimatan waajju laka bihaa indallah jedhan. Achitti laa ilaaha illallaan Abaa Xaalibni fayyaddii jechuu ta'e. Asitti immoo waan lubbu kokkeen gahiniin qeebala malee eega kokkee geesse hin qeebaluu jee toobaa isaati akkamitti jennee waliin goota. ذلك عام وهذا خاص jennaan. Kaniif immaan hadiisa Abdallaa ibn Umar keessatti waan lubbuun kokkeen gahin hin jiru sun aammiidha. Ka Abii Xaalib kun ammoo khaasiidha. Abii Xaalib waan nabi bira dhaabbachaa tureenis nama akkaan nabii Rabbiitiif tumsaa ture waan ta'eef isa qofa akkaasi malee tun nama biraati miti. Ammaas hadiisa Aayishaa keessatti radiyallahu anhaadha. Qaalat qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam maal jette yaghzuu jeeshun ilkaabata fa izaa kaanuu bibeydaa min al-ardi yukhsafu bi awwalin wa aakhirihim jette. وفي رواية الترمذي سألت ربي من ثلاثة من الموت والجوع والخسف الرهين كرده وقبل اثنين ولم يقبل الموت جي. Takasfii fi juu'inaa qeebale ta du'aa bicha naan qeebalni je amma immoo asitti dachiin kutuun ni godhama dura isaanii booddee isaaniitiinis jedhe akkamiin jennee lukkoota. Sunis zaalika ammu wa haadhaa khassun jennaan. والقصف الذي سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم من القصف العام وليس من القصف الخاص. Kun asitti maan tana kan rasuulirraa kadhatee riwaa Tirmizii keessa jenneen sun aammiidha. Akka uummata guutuu uummata akka birootti hin alaayneef kadhate malee sun khaasiidha isaanuma qofa kaase malee uummata kaan hin alaayne jechuudha. كم روي لعمر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ روي له 537 حديثا. كم روي لعائشة رضي الله عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ روي لها 1000 حديث و210. ما هو المختصر لغة وشرح؟ المختصر لغة ما قل لفظه وكثر معناه. وشرحا. وشرعا ما قل لفظه سواء كثرت معناه أم لا. ما هو الإجماع؟ هو اتفاق المجتهدين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم على أمر من أمور الدينية بشرط أن يكون بعد وفاته صلى الله عليه وسلم. Asitti baarakallahu fiika, rabbi umrii si haa dheeressu deemtaa.